نقاف جاللي بك جرتن مرتي سنك قبو سنين جنة كم جرتو قبو جمتو تداو تو تكينيا قبي كينيا مجو دي البتاتي كان سن هوردو فاجرتنو قبي مجو دي البتاكي ساتو كو كان تي قبي قماتا سمبران قودا في جرامة قبي قماتا كينيا حراكي ساتيكا برسيسا في برسا بداسا في الرسا جدما كتابة كي ساتو موت انسا مرتي كتابة ايه فتي درقا قوتا بيا هدو فيدو كتابة دندوغا eenyu makana APCC ummata biraan gahuudhaaf dha kan inni jiru turtii bareedaa isa waliin taasisna nu waliin turaa innee kabajaan isin affeerraa baga nagaan wal arginee badhaasa baga nagaan nu eegdanii hayyee baga gammaddee kitaaba keekaa dheengadduma APCC teetu kanatti jirtu eebba kitaaba kee sagantaa sana irratti illee argamneetu kan nuti turre egaa milkaa'eera jedhee yaada sagantichi baay'ee bareedaa ture mee akkamitti ilaalte akka carraa ta'ee bifa adda ta'eetiin akka kanatti saba kootti baasuun dhalootatti baasuun caalaa wanti na gammachiisu waan hin jirreef gammadeera jechuun barbaada. Namoonni kallattii garaagaraarraa galma giddu gala aadaa Oromootti argamanii eebba kitaaba kee irratti hirmaataniitu kan isaan turanii. Ati egaa barsiisaa yuunivarsiitii Ambooti egaa barnoota injinariingiidhaa kanatti barsiistu egaa immoo amma dhaloota kanaaf kitaaba xiinsammuu irratti xiyyeeffate kana. Barreessitee egaa uummata bira qaqqabsiisuudhaaf jirta milkaa'in kee murtoo keetii jedha mata dureen kitaaba kana mata duree isaarraa kaanuume maal jechuudha? Namni waan murteeffate tokko waan sirrii murteessuu qaba. Waan murteessa sana immoo hojjetee agarsiisuu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf milkaa'inni kee murtoo keeti jechuun nan danda'a jettee ati murteessite hin dandeessa jechuudha. Nan darboo jette hin darbita jechuudha. Yoommoo jireenyatti jiraattu sodaa qaba taanaan hojjeetu hojjeetu sodaa qaba taanaan biizinasiis haa ta'u whatever barumsas haa ta'u waan ati gootu hundumtu sodaa qaba taanaan already tiraakii qaba jira fuuldurisaa itti fufuunsaa sodaa waan qabuuf waan qabde sanaa seeraan yoo qabatte yoo murteeffatte isa jedhame sana inni milkooftaa galma geessa jechuu agarsiisa jechuudha. Mata duree homtisaayyuu yeroo kitaabicha dubbisuudhaaf ol kaastu mata duree isaa argite si onnachiisa namni tokko milkaa'uudhaaf. Murtoon isaa barbaachisaa akka ta'e dursitee itti himteetu kanatti jirtu. Egaa daandii dheeraatu jira fuuluma kitaaba kanaarratti furtuunis ni jira. Egaa daandiin dheeraa jireenya fuuldura keenya jiru mul'isa dhee yaadame haa ta'u akkamittiin furtuu kanaa fi daandii kana akkamittiin ibsita? Namni jireenya jiraatu keessa hin deema. Deemsarra jira jechuudha guyyaarraa gara guyyaatti. Waan nuyi keessa deemnu immoo chaalenjii hedduu qabaachuu danda'a. Daandii dheeraa qabaachuu danda'a. Garuu immoo. Fuuldura keenyatti milkaan ilaaluu qabna jechuudha. Akkamittan milkaa akkamittan iddoo kana gahaa jennee daandii hedduu erga deemne chaalenjii hunda irra darbine kaane akkuma argitu sana bakka adii qabaa pilaas qulfii qabaa jechuudha. Iddoon suni waan yaadde sana yoo murtoo mataa keetiin deemte deemsa dheeraa booda chaalenjii dheeraa booda banattee seenta jechuudha. Ifa agarsiisa jechuudha iddoon sun. Qabiyyeen kitaaba kanaa mee maal maal hammateetu kan inni jiru? Kitaabni kun boqonnaa 11 keessaa qaba. Durattis ilaalaan ture akkasumas immoo fuula 220 kan inni qabu mee qabiyyee homtisaa hoo? Qabiyyee babbareedaa qaba of keessaati kan dhaloota barsiisu. Keessumaa qabiyyootuma muraasa yeroo si dubbadhu boqonnaa tokkoffaansaa yaada kee to'adhu kan jedhudha. Namni tokko jireenya isaan to'achuu hin danda'u taanaan baay'inaan egaa fakkeenya xinnoo tokko sii fudhadha. Yeroo mana barumsa barannu kaasne namni gaafa waa cinqetii keessa yookaan immoo yaaddoo hedduu keessa galu waan hojjetu hin beeku. Wanta hunda tarkaa diigamachuudha akkuma beektu. Duraan dursa waan tokko hojjechuuf tasgabbaa ta'uu qabda jechuudha. Waan hojjetu filachuu qabda jechuudha. Limiit gochuu qabda jechuudha. Yeroo baay'ee fakkeenya asirratti yeroo sii fudhadhu. Namni waan shan paralelii hojjeta. Isa guddaas, isa xiqqaas, maalis, moor akka seera biizinasiitti yookaan immoo akka nama barate leenjiin muuxannoo mataa koorraa qabutti xiqqoorraa kaastee guddaatti deemta. Asii gadi jalqabna ta'uu hin taane asii ol jalqabuu qabnaadha. Guddaarra asii gadi yeroo baay'ee isa kana kanatuuf yaada kee to'adhu waan hojjechuu xamani kan jedhu hin barsiisa. Inni kan biraa hedduudha. Lammaffaan qabiyyeen as keessaatti yeroo keetti seeraan akka fayyadamuu dandeessu. Taayimis gooldi jedha faranjiin. Nuyi baay'inaan taayimis gooldi jedha faranjiin jenna malee miniingii isaan beenu ittiin fayyadamuu hin dandeenyu jechuudha. Taayimiin garuu bu'aa guddaa qaba. Keessumaa yeroo nuyi jireenya keessatti dabarsinu baranuu itti dabarsinu hundumsa
baay'inaan akkuma dhaloota keenya immoo argitu baay'inaan yeroo isaa hiiliingi ta'a jalaa gubata jechuudha. Iddoo baay'eetti dabarsa, iddoo baay'eetti guba, yeroo gubiinii hojjetu barbaadi jedha. Lammaffaan immoo filannoo barbaachisa hojii jechuun wanti kiratan hundaa'u waan nuti barattee fi hojii gadi bu'aan hojjetu jechuun barbaachisu. Waan injineeringii barattee fi immoo buna danfisee jiraadhu jechuun dandeessu jechuudha. Kun kana hedduu barsiisa. Lammaffaan itti cichuu kan jedhu fa'aa qaba. Itti cichuun suni waan qaban jabeessanii qabachuu jechuudha, hojjechuu jechuudha, nan danda'a jechuudha. Ambiraadhuma irratti kan yeroo keenya seef gochuu fi ofitti amanummaa kan jedhu qaba. Keessumaa amanummaan ergaa guddaa qabachuudha. Hojii hojjettu bakka hojjettu sanatti amanummaa akkatti qabaachuu qabdu biyyaafis dhalootaafis ifinnoo dhaloota ofiifiyyuu amanamaa akka taatufaa barsiisa. Kanaaf kan kana fakkaatan of keessaa qabaachuudha qabiyyeensa. Hayyee kitaabuma keenya keessatti kan barraa'ee jiru keessaa waanuma muraasa kaasuudhaafi jireenyi filannoo hin qabne jireenya bu'aa tokkollee hin argamsiisne yookaan duwwaa ta'edha jedha. Mee kana haala kamiin ibsita? Ergaa guddaa qaba. Jireenyi filannoo hin qabne kanumaa hin qabne duwwaadha jechuun oolredii tuuta duwwaadha duratti maallaa maatii isin yeroo barsiisu. Duwwaadha jechuun nam tokko baay'inaan wanta biyya keenya keessatti muuxannoo qabu. Namni waan qabu sana adda baasee hin beeku, filannoo hin danda'u. Kanas hin qabaa, hin jalqabaa, niisaa, sanas hin qabaa, hin jalqabaa, niisaa, hin beektaa ta'e buna danfisoo jalqabe, bunichisoo guyyaa lama namni buna irraa dhuguu dide. Wanti kun bu'aan qabu dhe? Bu'aan qabu dhe yeroo sana cufee gara biraatti shiroo banuu dhaqa. Mana shiroos immoo guyyaa lama qabee bunichisoo yookaan shiroon sun irraa nyaatamu ta'e waan biraatti darba. Akkasumatti darba. Ammamoo suuqii biraa deema. Ammasumoo umaratti filannoo isa maal godhaa dhiisee. Kararra deemu ta'a jechuudha. Bakka naa ta'uu dideedha. Hojii nanaaf hin taanedha. Bakka ofan ajjeessa, ofan abaaraa jechuudha. Isa kana barsiisuufidhaaf jireenyi filannoo hin qabne. Fakkeenyaaf atti namoota hedduu fudhachuu dandeenya. Bunuma biizinasii xiqqooma tokko fudhata. Bunuma namni danfisu tokko buna danfisuun keenyi sirriidha. Baay'ee sirrii ta'eetu akkamitti akka danfisnu beekuudha inni guddaan jechuudha. Fakkeenyaaf nam tokko asiitii buna tokko waan danfisee buna danfisna yookaan waan shinii as dhaabeef shinii dhaabna ta'uu hin taane. Hawu kan jedhu tokko baaliyuu aadi kan jedhu jira. Keessumaa asirratti asumaan anani dubbachuu barbaada. Shaggar intarpirinarshippiin baay'ee barsiisa. Baay'ee barsiisa asirratti jechuudha. Buna yoo danfista ta'e buna danfista ta'uu hin taane aadiing saamtiing kan jedhu baaliyuu aadi kan jedhu jechuudha. Waan hojjennu irratti akkamitti adda godheen biizinasii koo kana beeksiseen ittiin galma gahuu danda'a isa jedhu kan barsiisuudhaaf. Kana hin goone immoo jireenya isaa yeroo hundumaa bittinnaadha, duwwaadha jechuudha. Filannoo hin qabu taanaan. Namni tokko lafa yaade gahuu hin danda'u qabee gadhiisaa qabee gadhiisaa qabee gadhiisaa ta'a jechuu barbaade na yaada kan dubbatu. Ati miseensa Shaggar Intarpirinarshippii keessa akkati jirtu duratti naa kaasteetu kanatti turte sana keessatti mee miseensummaan kee achi keessatti maal maaliinidha kanatti uummata tajaajiltu? Baay'inaan dhaloonni keenya maalla yeroo baay'ee birrii ittiin biizinasii banuun dhabeedha yookaan immoo birrii barbaada jechuudha. Garuu birrii guddaan sammuu keenya dhadheen fudhadhan akka kootti. Birrii guddaan kiisii keenya keessa jirudha. Dheen fudhadha eenyurraa leenjii kanarraa nan argadha jechuudha. Baay'inni jechuun waggaa umurii koo keessa waggaa 17 ol maramsaatti dabarseera. Isa keessaa garuu leenjii isaan naa kennan keessaa torban tokkotti muuxannoo bara dheeraa yookaan immoo bu'aa kitaaba kanallee ta'ee argamuu danda'eera jechuudha. Isaan maal barsiisu baay'inaan riisorsii guddaan sammuu keenya keessa akka jiru waan hojjennu sanatti immoo vaaliyuu aadaa akka goonu waan qabnu sanammoo akkamitti akka qabannu. Isa sana barsiisu waan ta'eef waldaa Shaggar Intarpirinarii keessatti kanan leenjii eebee isa kanadha jechuudha. Leenjii isaan irratti hundaa'e immoo yaalii hedduu yaalee fakkeenyaaf asirratti waan bira darbuu hin dandeenye wanti hin danda'amne hin jiru. Asirra deebi'a dhaloota keenya wanti hin danda'amne hin jiru. Asirratti keessaa fakkeenya tokko yoon sii fudhadhe bara 2006 tan jijjiirama yuunivarsiitiitti ramadame 2009 gara dhumaa yookaan 2010 immoo. Bara achiitii uummanni keenya buqqa'ee asufeen hin danda'ama kan jedhu otoo birri tokko otoo miindaa tokko hin qabaatiin leetwii otoo amma namni tokko yookaan namni lama birri 5 qusatee waggaa 2 yookaan 3 booda ammam gaha kan jedhu sana riisarchii hojjedhe isaa booda hiriyoota affeere diskeeshinii booda har'a dhaabbata guddaa of jaalataa akkuma ta'een gadda argite hojjettoota hedduun achi keessaati boordiin dhaabbata of danda'e ta'e lafa qabate mana barumsaa banate. Miindaa kan fallee dirijitii of danda'e ta'uu danda'eera jechuudha.
Ayeh, ega, namun toko, oji toko nandan dajar, eti galai jenan, humna nandan dajar, uhorate inna, wanit tibo be kaminu, milke su akadan daura, karena tamanu kasajar tu, tole me eba kitaba kerati, ro argam ni sanati, kitab ni kuni akas gaufi, namun gumacha gumacha niga, hedura, gulal tu tada balati jatura, akasumasimo, presidenti walda baristo ta oromiasi, dubisi tanjara, eba kitaba sanarati, warra argaman kisa, ya ada sani hordof nitu, kan David nu taay cura ada waktu ni kayaknya mesin wali natural nu jen. Berisa angkun mo anti ada isa tasisu, berisa ya ada ufi jerate, ya ada ufi hoji tijire, riu tasa wali nta udah, ya ada ufi hoji tijire, dalota berati file, ifata udan, jijirama gama jirenya tim gama dinek dia tim fiden karabera bersisa dah namun ikut ketabu tak kasih karena mau gafa berrefaman duk dube insani namu tak cicimo dan yakin wanto tak cicimo dan kasih angge ameku ni gafa kasih berrefame bau wanggarik awat eba aja dame tiadam akasuma kitab itu lali tinjra wan te efi kitab itu wan adrati wan bereda dah lalu tak nafis Ya ada dalam otak anak bocor rati gaya olahan atau apa saja itu ini ada. Hoji karena cimse kita akan berukan calumu calat tika bete ummat karena akar ufu abdiing kawa baga gemat deja cumbar bara ul magalat. Kita menikuni dalam otak anak wan hidup bersisa. Acikesa ini guru gudanggaru tokofa alunni amma jurukuni of dandee namati otonir katin, amamu tu masa tau, wan gara-gara otonir katin, namni of dandee akajratu, karena bersih. Dari gugun kenya, gara kita baru bisu tu ufajru amma kena cak, ufajru karena fi suni jijira mirawan tu fi agak semarara kongka u garu mu gutu magutu tu jijira mirji cundan denyu cak, karena kita menikuni dari gugota kena cak dah, akak isan hamilan kita pakai dubisan gaya gudang kawat cerah milikan. Wahai malay asa, kita calon kita akan kisah tercara. Ini gudang namni milkau kawa. Milkai jerenya gari argu kawa. Jadi awak antep kunum mau daga gota baik berbaik sahaja cerah. Boleh sako pada asa perisai fitetin. Luga dubes cuftanan baga gemendi, baga kita akan nunggu macite, baga galakan alun serati fuete. Jadi cuma berbaik. Kitab akan naga dubis tua terbaran beli nana kakak kamu fi mal gua cut afi ada jertam. Dubis tua terbaran kakak gua afi mor baye ratu je cung kaba ratu soje tama je tanah ni baye abdi kudang kaba cuna aku masalah tu dubatte kesuma wanita kitab akan ratu gal magain sasa namu terbaran biakam ti Aku arga tu, kamu mahu tu mabrat biaya kami tak arga tu. Gocuran, abah ni nak jinjuru, abah tak syakar entrepreneurship itu acuara. Mau kita bawa aja bithera. Kon anaf karat ini, kitab ni kon raf samudan dok esas atau korat ayada. Lama fani, bakota barbaci sota et, yerobra, amaf kana onjicu bade. Namu tu honda berak gawu dafi, hoji kuda hoji cung kaba kan afi mau. Again, adjust kepada deh border, karena walaupun dia bini, akad hati umat terpegang dan orang tujuh cung kawat cung. Aye, aye, garis. Aku satu mo beratur ta university, college ada ada kesatii. Baru terat argamani le kita apa kena tu argatani. Ya romana baru ta tiba cajaran kesa lenge ani ebi famani baanu. Oji mo tu mak of ego tu nta ini ofu mak of danda ani. Wan mati kora, baka budaga una kadanda. Kita apa kena rah dubisani. Hubat cuni danda uan tefi. Mana yang baru tati file tu kena me biro baru tata oromia oji ni nis dubatte. Itu uan tikun ga. Mana yang baru tata gara gara university ada ada kesati. Kena me gari nati fakata me ati kena rati maliat. Biro baru tata oromias. University ada das. University ada das already. Anis ko bifatin connect tigo unang kaba. Akak beragahuf ratah wajah cuna raya gama. Wananjar aku mera debe alon nak dubisum barbad. Namni dubisе, wan baratuk abat cuna. Wan jirenyo confidence ida balat cuna. Wan jirenyo saj jiru dan heduan of kesak abufi. Kesuma wan tani
an bira darbuun barbaanne jecha hin danda'amu kan jedhu sana of keessaa balleessine hin danda'ama nan darba nan gaasa jedhu sana fudhannee akka deemnu waan barsiisuudhaafi dhaloonni akka dubbisu nan gorsachuudha irra deebi'e waa'ee kitaaba kana baay'inaan. Ayyee daawwattoonni karaa OBN'n nu daawwachaa jiranis egaa kitaaba kana argatanii yoo dubbisan baay'ee itti fayyadamu jechuun barbaadaanis. Sagantaa keenya kanarratti argamtee waa'ee kitaaba keetiin wal qabatee waan jiru waan nuuf kaasteef guddaa si galateeffannaa. Barsiisaa fi barreessaa Badhaasaa Firrisaa hedduu galatoon ulfaadhu sin jenna. Galatooma baay'ee tumsaa fi deeggarsa isinii uwwisa kitaaba koo irrattis giddugala aadaa Oromootti argamtanii akkuma kanaammoo asitti na waamtanii yaada koo fuutanii dhaloota beesuu irratti waan na bira dhaabattaniif anis yaadannoo dhadhee kitaaba tokko akka badhaasaatti isinii fideera. Carraa kan argadhee yookaan itti fayyadamee namoota galateeffachuu barbaadu keessaati. Akkuma silasitti hedduudha namoonni galateeffamuu qaban garuu yeroo waan hin geenyeef carraa kan itti fayyadamee waldaa Shaggar Interpreneurshipiitti daayireektara kan ta'an Bu'aalamuu Zallaqaa baay'een isaan galateeffadha. Kitaabni kun dhalootatti akka bahu gahee taphatan keessaa nama guddaadha. Dhaloonni illee dhaabbata yookaan immoo leenjii isaaniitiin biyya baay'ee waan jijjiiraa jiraniif asumatti galatooman jedhanii akkuma kana gulaaltotaafiin keessummoota kallattii adda addaa irraa fagoof dhiyoo irraatti dhufanii eebba kitaaba koorratti hirmaatan baay'ee baay'ee kana jedhamuu hin dandeenye galateeffachaa isiniin illee dhaabbata keessan OBN. Galatooma isiniin jedha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa turtan egaa qabiyyee Mijuu Dilbataa kan ta'e qophii keenya Gumaataati. Qophii Gumaataatiin immoo egaa barreessaa fi barsiisaa yuunivarsiitii Amboo kan ta'e Badhaasaa Firrisaa waliin egaa yeroo bareedaa ta'e dabarsineetu kan nuti jirru. Keessummaa Gumaataa keenya taatee asitti waan nu argamteef guddaasi galateeffannaa irra deebi'uudhaani. Daawwattoota keenyaa nu daawwachaa waliin turuu keessaniif galanni keenya guddaadha. Qophiilee Mijuu Dilbataa kanneen hafan daawwadhaa isiniin jennaa yeroo gaarii isiniif haa ta'u.